Bagaja walagar baay'ee nama sodaachisa. Baay'ooliin keessan warra jirtan kuni yeroo ni dhaladhu bosona keessa turtan. So anarra akkanattiin qabsoo keessaniin guddadhee wareegama isin baaftaniin jiraadhee ammoo kabajamee isin fuuldura dhaabbachuun baay'ee natti ulfaata. Galatooma isiniin jechuun barbaada. Jalqabatti Dr. Asfaawufaa waa jalqabanii turan yaa guddicha guddaa baatuu kan jedhu walaloo kana eebila 15 bara 2017 halkan walakkaan barreesse mee xiqqoo isheen duraa isiniif dubbisa. Yaa guddicha guddaa baatuu yaa sagalma dhugaaf kaatuu jooraa biyyaa anaa nyaatu imalaa karaa sodaachisaa yabbaa madaaf godaannisaa baataa waadaa aabboof aayyoo miila xiiqii miila kaayyoo ijaan arguuf bakka seenaa faana keetiin laga ceenaa gaafa ongee gaafa qorraa barruu keetiin gaara korraa daandii dheeraa boraaf gannaa ati jirtaaf tarkaanfannaa ilkee qoraattii qara gobaa waraanamtee dhiiga cobaa inuma deemta ga'uuf galmaa bakka xiiqii bakka qalmaa bakka dheebuu bara kumaa bakka faajjii bakka gumaa dabqillee sirraa coccobuu ushururuun sin sossobuu qullaa taatus dhaba daartee sin naaffistu diinna baartee baataa waadaa aabboof aayyoo miila xiiqii miila kaayyoo hidhaa keessa lootuu teessuu abdii kutachuun dandeessu sosochootee dhidhiittatta ni hixatta ni miixatta dhiiga keetiin karaa dhiqxa galma kaayyootti achi siqxa dhibee sabaaf si dhukkuba afuurri kee dachee guba eelaa baattee otoo argantuu bakka kosiitti hin argamtu bakkaan ga'uuf kakuu qaataa si ukkaam sunuma kaataa si kuffii sunuma baata namni dhaqeef gabaan dhaqxu haala laaltee karaan maqxu fuuldurri kee dhagaas ta'u tarkaanfiin kee hin daanga'u mixiin bokoktee akka arbaa si dhowwitus karaa darbaa yoom gajjettee lafaa kaastaa irra jettee badduu baastaa. Kitaabni kun miila kaayyoo jedhama mata dureen isaa bitachuu yoo barbaaddan ana bira argachuu hin dandeessu. Isa afe isinumti dubbisaa amma gara walaloo koo isin dabarsaa. Walaloon amma isiniif dubbisuuf jedhu kana sagantaa eengaddaafan qopheessee garuu sagantaan jajjabni waan turee fi achirratti wantoonni darbuu qaban waan baay'atanii fi kan koo ireen akka bultu taate kanaaf tarii yoomessi asirra jiru yoo waan guyyaa sanaatiin wal fakkaate na of kolchaan jedha isuman isiniif dubbisa mee takka amilee. Akkas goonee bira teenya gaa jette maraatuun mana gubdee. Ilaamee yaa jarana qilleensi baala raasa malee irraasu hundee warri fagoon ilaalle warri qalbiin cagaddi hin bari'u seeteetu kan bulee dhaamuuf jiru dungoo ormaaf sagaddi inni kaayyoo dhugaa baatu immoo gidiraaf rakkoo obsee bakka yaade qaqqaba dhiiga oromummaa cobsee urrii fuullee dhaabatuun tulluu guddaan se'inaa bishaan sin nyaachuu wayya malee riqicha diinni jaareen gamatti achi hin ce'inaa arginee rarguuf jirra maal akka fiddu barri arginee rarguuf jirra maal akka fiddu barri umurii dheerattullee dhugaan kuffiistu dharri kaleessa dirree irratti yommuu reeffalmaan keenyaa bineensi yaa'ee nyaatu guyyaa akka irraa kana dhiyootti waan arginu hin fakkaatu yoom duuna yoom hidhamnaaf dabaree eeggachaa baane waaqaaf lafaaf safuudha kunoo har'a baa'uu wajjin finfinnee keessa yaa'ani. Yaa lammii koo yaa warra wajjin duunee yaa warra wajjin cabnee yaa warra otuu qabnuu waan baay'ee wajjin dhabnee yaa warra gabrummaa jibba gidirfamuu filannee yaa warra lafee keenyaan daandii dhugaa cirannee lammii koo gaafa xiiqii lammii gaafa mararree baga guyyaan kun dhufte baga jaawwal agarree. Guyyattiin har'aa kun kan utaallee gammannu araabaa Oromoo baanne umurii keenya keessatti ni dhufti jennee yaanne dubbachuuf natti ulfaate jechas nan dhabe oomaa waaqatti aansitanii warri kanaan dhugeessan ulfaadhaa galatooma. Galatoomaa wareegamtoonni lubbuu keessan laattanii bilisummaa nu nyaachisuuf warri biyyoo nyaattanii. Galatoomaa hooggantoonni
umurii bara keessan qabsootti wareegdanii kaayyoo Oromoo ganamaa warri dhiigaan eegdanii yoo barriif namni darbellee qabdu seenaan dabarree gaafa nu dhalannu iyyuu isin qabsootti jirtu kanuma sin agarree otuu akka nama tokkootti maatiif ijoollee wajjin daldaltanii qorattanii jiraachuu dandeessanii Oromoo bilisoomsuuf gammoojjii onaa keessa bara meeqa teessanii yommuu guyyaa walakkaa alaabaa dhiigaan bitamne diina fuuldura dhaabnu galatoomaa isiniin jechuu malee kan biraa jecha hin qabnu. Galatoomi yaa woboo leenca daggalaa goonni injifachuu ba'e duruu injifatee gala waan nyaattee dhugdu dhabdee yoo bultellee agabuu hin sodaanne hin baqanne warra reef humna qabu takka dafqa gootummaa takka dhiigaan of jiistee bineensa wajjin jiraachaa Oromoo kabachiistee. Galatoomi yaa qarree galatoomi yaa qeerroo gaachana uummataa kan nidhaaf ajjeechaadhaaf gadi hin qabanne mataa lubbuu tokkittii keerra bilisummaa filattee xiiqiidhaan harka duwwaa qawwee dura dhaabbatte otuu si ajjeesanii otuu si gidirsanii qabsoo dhugaan finiinaa hin ta'u jettee diddee karooraaf kaayyoo diinaa kan bakkatti galchite dhaadannaa warra roorroo riqicha bilisummaa galatoomi yaa qeerroo. Galatoomaa hundinuu waanuma dandeessaniin fala dhugaa faltanii guyyaa akkasii akka garruuf kan aarsaa kaffaltanii ati immoo yaa diinaa yaa inaaftu yaa warra ajjeestee bartee yaa warra nyaattee bartee yaa warra saamtee bartee arra meerreessa jirta boolla maaliitti galtee waggaa lama fuuldura hiriira nagaa baanaan asitti nu garafte dullaa gaafasiisan arra fiddeen dhuftuu maaf haftee gaafa qawweef ulee baattu gootan turre ati maali muka yaabbattees ta'u mee as ba'ii nu ilaali bulguu nama nyaataa jechuudhaan maqaa isaa jijjiirtee abaawaati balleessuuf bara meeqa micciirte innati waa'ee isaatiif dhaloota meeqaatama boolla du'aa seensite isa kaan qaama cirtee isa kaan maseensite diina uummataa fakkeessuuf fiilmii meeqa hojjette abaa'oon cabeera badeera du'eera innati jette innati abjuu keetiin saanduqaan martee keesse boolla walakkaa innoo kunoo as jira mee kottuu laali takkaa. Kottuun jedhe kaa kottu maaf akka durii hin taane bakka baa'oon jiru natti maa jettee xinnaa fi guddaa Oromoo fannistee reebaan baane innati dur dukkanaan arguudhaaf lafa kottu arra ifa guyyaadhaan addana jira kottu. Dhibbaa fi kumaatamaan otuu hiriirtee yaatu taankii fi matarayyasiis otuu hidhattee baattu alaala dhaabachuudhaan dhaquu sodaattee bira wobooti bosona isaa abiddaan gubaa turtes kunoo biyyuma isaa jira. Yoo barbaadde karaa mirgaa barbaaddes karaa bitaa callisii magabbayi amma akkuma gabbaatiin abaa hodhu margita shira lafa jalaatiin dhaabitti nu gurgurtee atillee finfinnee keenya maaster pilaanii keetiin nurraa fudhachuuf turte cooba dhiigaaf lubbuudhaan daangaa biyya isaa eegee in taane gaa maal gootaa Oromoon koo xiiqiidhaan of kennee of wareegee arras warri mataan si dhukkubu warri garaan si wokokumeetti yaadi yaatiru dhimma finfinnee irratti si'achi qoosaan tokko Oromoo bira hin jiru. Jaalalaa wayya jennee malee kan obsaan hunda baannu qawweeyyuu moonee as geenye dhagaaf wacan sodaannu galatooma. Waloo lataa kanayii dhaabadhaa naasifadhaa maaloo.